Yaa shurrubbe, yaa shurrubbe, siifan deebi'e ishii wallaahi sii jedheen liivii kana seene jechuudha. Xiraa abbaa keeti yaa tortorticha kuulloo jechuudha. Abbaa kan kee bishaan nyaate jechuudha. Ati sobdee abbaa koo gootummaa qabsoo keessatti du'e jettee albaate jechuudha. Yaa saree jechuudha. Yaa riyaaditti jechuudha. Ijoolleen si hidhanii 2,000 sirraa fuudhanii si gadhiisaa jiranu jechuudha. Tumamtee jechuudha. Yaa gadhe. Ati ana liiviin bahin jetta atuu liiviin bahin ishii torticha xiraa yaa torticha jechuudha. Ishii kuulloon kan akka keetiiti ishii kan baataa haadha keetii jechuudha bitamtu. Gurbaa ati bar abbaan kan kee dhoobaa dhoobuu ture ishii sitti muu seenaa kan kee jechuudha. Seenaa abbaa keetiin sitti maa jechuudha. Abbaa kee dololloon nyaatee jira bar bishaan guddaayyuu miti kan nyaate abbaa kee dololloon nyaatee jira jechuudha ishii. Saree haadha keetii yaadi qaalticha jechuudha. Yaa hayawaana jechuudha. Ati bar anaan qixxaachuu miti ishii. Dhiqaa miila kootiin geessu bar dhiqaa xurii miila koorraa bahuun geessu ishii. Dhiqaa xurii miila koorraa bahuun geessu ishii. Shurrubbe ilma harree fincaan harreetiin dhalatte yaa bitamaa jechuudha. Abbaa kee utuu bishaan gibeen guddaan nyaate gaariidha beektaa maqaa qaba jechuudha. Dololloon nyaatee jira bar abbaa kan kee dololloon nyaate beektaa situu na waammate situu na tuqe yaa saree. Ishii lammata liiviin bahinnaan jettaati atuu lammata liiviin bahin ishii. Nadhoo waraabetti kan ijoolleen si tumtee 2,200 riyaala 2,200 sirraa fuudhanii si tumanii hidhanii si tumanii si gadhiisaaranii bar wallaahi yoonan si himne ijoolleetti beektaa afira kooti tachi jira ishii yoonan si hin gochisiifne taa'ina laali mataa koorraa gadi hin buutuu miti ati yaa wasakicha ishii gurbaa shurrubbee tamaam jedhamtu jechuudha. Abbaa kee tamaamiin jechuudha. Dololloo nyaatee jira ishii seenaa abbaa keeti jechuudha. Yaa kijibticha sobdee duularratti du'e abbaan kan koo kan jette jechuudha. Waa'ee qabsoo eessatti beeka abbaan kan kee yaa xiraaha waanuma namni sin beekne seeta ishii waan namni seenaa jara keessanii dhageenye seeta kan baataa waraabetti. Haqqisa makiinaati barati jimmatti dhalatte ati haqqisa makiinaati abbaan kan kee faati kee haqqisa makiinaa ishii haqqisaa konkolaataati ishii abbaa faati kan kee dhoqqeen faayidaa qabaati udaanii bar udaan shurrubbee tamaamiin naagaa shergolaati yaa sare anaa liiviirran bahinnaan jettaati tortora abbaa keeti ishii qoy amma akkuma baree keeti qoy harka kee duubatti si hidhanii 2,000 sirraa fuudhanii si tumanii si gadhiisanii qoy hamman itti si himaa ishii gudii kee amman sii baasa najaasa saree waraabeeti najasa kee haadhabanu. Ati maalumaaf iyyuu intani maqaa kan kodooftee dubbattaati. Yoo kana sitti nimnee gaafaati sobdee viidiyoon tala harsii sana ani gadhiise sana viidiyoon gadhiise sana suuraa koo uffata wallaggaa uffadhee aadaa wallaggaa uffadhee ka'e feesbuukii irraa buuftee walitti maxxansitee gizeetti gadhiiftu sitti nimnee an likkii kee sitti nimnee tokkittii san daaboo irratti feesbuukii koo sanarratti. Yaa saree gizee sana oona jalaa baddee feesbuukii irraa baddee jirta. Qoy amma waa'ee kee sitti deebisaa ishii ijoolleetti si himee jechuudha. Diqaala. Ati hin qaanfattuu maqaa kan koo waamu. Duuti maqaa kee hawaamu ishii woobaan barana dhufe kun dhukkubni barana dhufe kun maqaa kee hawaamu ishii arrabni keessi keessaa citu isa maqaa kan koo waamta duuti maqaa kee hawaamu godolo hin qaanfattu abbaa kee dodolloom karaantiniidhaa nyaatee jedhe iyyuu sobdee duularratti du'e abbaan koo jettee fandaa oofuu turte barate kijiba maal abbaa keetii maqaa kee yana dhooftaan maalti si galcheera. Feesbuukii qorratti ol bahuu miti qullaa kan koo yoon ol bahee dhaabbadde maaltu sin galcheera warraas jalatti na arrabsitan jechuudha. Yoonan qullaa kan koolaa faltalfaariqa kee ol ka'ee dhaabbadde baheen jechuudha rabba akkasinan godhini maalumati sin galcheera sin. Daataa naa kennitan immoo feesbuukii keessan immoo maaltu sin galcheera. Inaaffaadhaan kunis inaaffaadha. Dhiqaa miila kootiin geessu ishii hundi keetu jechuudha saroonni jechuudha. Warri nu arrabsu bar warri nu arrabsaa jiru warra dhiqaa keenya hin geenye bar dhiqaa miila keenya warra hin geenye jechuudha. Faltii bichaa. Maal abbaa keetii si galchee jennaan waa'ee koontiyaatti kan ajandaa godhattee maqaa kootiin ol baatee liivirra akka hin baane kan naan jettu. Atu akka liivirra hin baane lammata ijji koos hin argine ishii. Ilma abbaan dhoobaa ture jechuudha. Ilma abbaan haramaa ture jechuudha. Ganda keessa deeme. Hin qaanfattu ati. Hin qaanfattu ati maqaa kan koo ol baatee ajandaa godhattee liivirra ol baatee maqaa kan koo waamu. Haree kee haadha. Namuma sodaatee mataa isinii gadi qabatu na si'aa jirtanii sa'aana. An rabbii tokkicha nam tokko hin sodaadhu eenyuun hin sodaadhu ishee.
Sare maal abbaa keetiiti mee nuti maqaa kan dhooftu eenyu maqaa keessi dhaheer eenyu matu maqaa dhahe sare ajooftu ishii otuu harree yaabbattuu funyaan kee akkas ta'e sana caccabaa waraabeti ishii fokkotta haa jaartii kee tarsiidha ka abbaa kee haadha kee tarsiidha miti kanaafi diqaalawwan fincaan harreetiin dhalattan ishii ati bar gaafa ati sobdee abbaan koo duularratti du'ee jettu hin qaanfattu liivirra tol baatee jechuudha waan namni seenaa kee hin beekne seete dololoo nyaate ajjeese abbaa keetu bishaan guddaan illee nyaate maqaa qaba ishii inkaan bakka duulaatti du'u miti bishaanumti guddaan utuu nyaatee jiraate jechuudha maqaa guddaa qaba dololoo nyaatee jira bar abbaa kan kee bishaan ciisaa la karaarra ciisu gizee gannaa jechuudha kana nyaatee jira abbaa kee Demu maka kamu betul mas gizee sana Facebook irraa kan si balleessan beektaa miti qoy hammas hin argitaa shi anaan Facebook irra beeni jettee miti yoo ani rasin dhabamsiifne namaa miti qoy kuma lama kaffalte hidhamteetu mamtee jechuudha reyaalitti gizee hunda kuma lama kaffaltee baata jechuudha reyaala kuma lamaan amma sittan ajajaa qoy shi wasaka ha yaa rab way maal godhata kun bookan ilkaan kotteedhaa fokkataan kun ati bar nama maqama masaidiin birrii nyaachaa turte barati atiif ansaar jechuudha hattoota maqama masaidootiin jechuudha raamanni maqaa isaatti buu birrii nyaataa turtanii garee hiitanii jechuudha okay siifaniin gadi baasa hattu amma ati ajandaa godhattee maqaa koo ajandaa godhattee ol baateetiyyuu riifirratti ol baatee ati maqaa koo ajandaa godhattee wallahi shurrubbe siifan yoo an sittin deebisiifne isii ati reyaala kuma lama kaffaltee harki duubatti sii hidhamee tumamtee achi bultee ooltee baatu kana yoon itti siin deebisiifne annamaa miti taa'ina laali dana kumni kooleeraan dhufe kun sii fudhatee haa ba'u ishii maqaa koo duuti maqaa kee hadhawu maqaa kon maal gochaa maqaa koo waamte eessatti na beektamoo eessatti si beeka xirraagii akka keetii kana wajjiniin ati bar haraa udaan shinti beetiidha barati kaandiyyaa deemi taraa jara abduseetii wajjiniin deem taraa koota ana waliin qixxaatu ati miilayyuu sin inni siifadhu waan siif abdusee jechuudha miilayyuu sin inni siifadhu shii warra harka duubatti si hidhanii si tumanii reyaala kuma lama sirraa fuudhanii si gaddiisanii jara danda'e ofirraa deebisi dura shii otuun sin tuqinnaatti kuteena barbaaddattaa qoy ahaa eenyuun harki duddubbate yaa rabbi hin argitaa qoy ishii siifan hin gochisiisa bineensa waraabet bineensi kun maal godhata abboo kun bineensi nama jedhee immoo maqaa namaa waamee haasa'a jool ati maqaa kan koo waamuudha ishii maal jedhan sitti waggaa 100 hafa ganaa ishii maqaa koo dhahuudha waan biraa dhiisiiti maal abbaa keetii si galcheera waayaan liivirra tolba of dhiisu maaluma abbaa keetii si galche yaa tortora tiqaaltecha maaltu si galcheera eessatti na beektamoo eessattiin si beeka cittoo faltiin kun deemi ishii namni abbaa isaa dololoo nyaate taraa keenyaan dhaabbatu ishii lifaacaan furri ati jara qeerroo guumaatii wajjiniin taraa tokko dhaabbatta ati qeerroo guumaatii fi jara akka abduseetii wajjin taraa tokko dhaabbatta jara akka aslii jara akka reedii jara akkasiitii wajjin taraa tokko dhaabbadhu malee taraa keenyaan dhaabbattu taraa ijoollee jimmaan dhaabbattu taraa sanyii mootiin dhaabbattu ati maalummaa kiyya beekta maala qicaame amiin kun qicaamii kee ofirraa baasi durashi buujolee fandaa keessa isuma ijoolleetti fandaa ooftu dhugaa akkasuma nasi'aan jirtu riyaan cittoo haadha keetii ishii sareen kun maaf bulookii na goote reegaa arga akkas ta'e maaf bilookii na goote ilma harreedha ilma abbaan bishaan ciisaan dololoo nyaate jedhe ishii haroon lammata maqaa kootti bu ishii qoy amman sii gochisiisa kiftaaf
Akka keetii kun taraa maqaa kan koonnooftu ishee sareen gizee hunda tumamaa teessu jechuudha. Nadhoon hun tumamtu ishee wallaahi akka ati gizee hunda harki duddubbatti siidhamee tumamaa ooltu. Mee maaluma si galcheera qoy ajandaa dhabdee ajandaa kootiin ol baate ati maal abbaa keetii si galche? Eessatti na beekama sattiin si beeka? Xirraagi. Deemiiti jara fatiyaatii fi jara intinaatiin haasa'e ishii jara zaaraatiin jara hudduu bananii si argisiisa wal argisiiftan kan akka walii jechuu wal fakkaatteen jechuudha. Jara naqi haasa'e ishii cittoo injijjiyoo raabetti. Faandiyaa hattuun maqaa nama du'eetiin birrii nyaachaa turtaatiif ansaar jechuudha ishee. Hijibduun kun tortortoo. Saamsii gochisiisaa qoy. Akka bareekeeti harki kee duddubbatti hidhamee riyaala 2,000 baaftee gaa baata 3,000 2,000 ittantee gadi fiddee jechuudha. Adabadhuu ilmoo kee guddifadhu ishee. Cittoo. Sheer godhaa biraan naa gahaa wallaahi gurbatti cittoo kanaan sheer godhaa biraan naa gahaa.